Wayii garaa na nyaate wayii fi anilleen sagalee tiyya gara sagalee hawaasa keenyaa dabaluudhaaf as dhufe. Ilma keenya Kadiir Martuu, Kadiir Martuu dhukkubsatee akka mana yaalaa jiru miidiyaa kanarra deemaa ture. Waan birallee godhuuf ba'an. Yaa Khadiir, Rabbi si haa fayyisu. Rabbi si haa aafiyu yaa ilma kiyya. Fayyaa isa biraa taate fayyaa saniin Rabbi si haa fayyisu jechuu barbaada. Dhukkuba amma si qabe kana karraa fayyitee seenaa ta'u. Karraa fayyitee seenaa ta'u Rabbi si haa taasisu siin ja'a. Dhukkuba kanaan ka duniyarraa deemtu Rabbi si duraan taasisini. Dhukkuba irraa fayyitee fayyaa qulqulluu akka gaafa duraa daa'ima turtee sanitti Rabbi sii deebisu waan sani sii kadhadha Rabbirraa. اللهم اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشف أنت الشافي اللهم اشف خدير اللهم اشف خدير اللهم اشف خدير. Rabbi fayyaa uf biraa taheen si haa dhaqqabu siin ja'a yaa Khadiir. Dawaa si godhaa jiran sanillee Rabbi ka dawaa si haa godhu siin ja'a. Fayyaadhan jirutti si deebisee takka Rabbi si haa gammachiisu Rabbi irraa si kadhadha. Nama hedduutu si rifatelleedha. Hawaasni keenya wanni beekuu qabu, gurbaan Kadiir kun guyyaan an biyya UK dhaqee na wajji ture Bolton magaalaa jedhan. Akka ilmoo abbaa agarte, ilmoo abbaa wajji adda turanii abbaa ufii agarte, ilmoolleen akkasitti garaa nama nyaattu. Kadiir suni hanga miirra inni hoggaa na bira taa'u san, hoggaa na dubbisu, miirri inni keessa jiru yoo abbaa isallee arge hangasii ol miira keessa ni seena jedhee hin yaadu. Duba guyyaan suni waa na duraan badu bobaa tiyya jala seenee footoo san yoo isinilleen arguun ni mala. Hedduu garaa na nyaate mucaan suni. Wanni Rabbi irraa kadhadhuuf akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa isaatiin akka Rabbi isa dhaqqabu Rabbi irraa isaaf kadhadha. Dhukkuba kana yaa Rabbi ni dandeessa mucaa san yeroo tana akka manguddoon teenya jettu yaa Rabbi irra naa dabriif akka jedhan san fayyaa akkasii Rabbi isaa haa kennu. Namni tartiiba qaba jara keenya. Nuti gizee garii abaruun kun hujii namaatiin nama madaalla. Namummaa namaatii fi lafee namaa irraanfannee hujii takka takka ta namarraa argamteenii nama madaalla. Kadiir waa wallisaa qofallee miti mucaan sun. Mucaan sun Rabbi jaalataa, diin jaalataa, nabi jaalata duuba. Waan ajaa'ibaa duuba. Hanga namoonni gariin, namni silaa akka darasallee, namoonni gariin hanga amantiidhaaf uf hin murre gurbaan sun amantiif uf mura duuba. Waan Rabbi isaa kennirraa waan arge duuba. Isinillee numa agartan, ni beeytan duuba. Hangam takka akka amantiif uf muru gurbaan sun takka waan akkasii hin agarre duuba. Zamana dur dabarse keessatti wallisaa ture, ni wallisee jechuu qofa laalin duuba. Namni lafee qabu yoo jiraate mucaan sun nama lafee qabu duuba. Rabbi fayyaa isaatiin isa haa dhaqqabu, Rabbi irraa kadhadhaaf. Duuba gargaarallee hawaasni keenya guyyaan har'aa nuuf fatanaadha beeku. Dubbiin Kadiirtuun fatanaadha. Qormaata waan jedhan. Qormaata akka hawaasatti qoramne jechuudha. Yoo dhugumaan wal'aansi ka nama fayyisu taate, yoo dhugumaan maallaqni ka nama fayyisu taate, dhukkuba isaa san sababaa taanee waan maallaqni namaa godhu maallaqa dhabuudhaaf Kadiir akka hin miidhamne hawaasa kiyyattillee dhaamuu barbaada. Rabbi jaalata guyyaa nabiin tuqame sallallahu alaihi wasallam durri nama miidiyaa kanarra booyee gaggabe Kadiiri duuba. Tokkoon keenyalleen akkas hin taane gaafa san. Namni way ani caphe je'ee na haa cabsu je'e, naan haa kutu je'ee na haa cabsu je'ee Kadiir turee beeka. Yoo dhugaa Rabbii taate. Namni biroo tokko miira inni keessa ture san namni miira san ta'elleen hin jiru. Yoo dhugaa taate. Namni kuni nama dhukkubsatuu, dhukkubaan akka maleetti miidhamuu qabuu miti silaa. Rabbiin ammoo abbaa fedhe dhukkubsa. Abbaa fedhe dhukkubsa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin fayyisee fayyaa ajaa'ibaa ka Rabbi irraa kadhannu, fayyaa akka dadda'iifummaa sanilleemi, fayyee jiruu fi jireenya san deebi'ee akka ilmi namaa jiraatutti silaa ajallin hafu yeroo takka akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa fayyisu, jiruu bareedduu akka jiraatu Rabbi irraa hawwaaf. Hedduu garaa na nyaate, hedduu hedduu hedduu, wallaahi nama hedduu dhukkubsate, nama hedduu na dhagayame irraa yoo jedhan Kadiir martuu kana duuba. Waan sii godhun qabu Kadiir, Rabbi fayyaa isaatiin si haa dhaqqabu siin jedha duuba. Rabbiin fayyaa waa hundaa harka jirtu sun Rabbi fayyaan si haa dhaqqabu duuba. Rabbi si haa fayyisu duuba. Fayyaa isa biraa taate yaa Rabbi. Ka fayyaa qabu si Rabbi fayyaan si haa dhaqqabu. Fayyaa guddoo Rabbi irraa si kadhadhaa. Dhaamsa kiyya kanaa fi du'aayii tiyya tanallee Kadiir biraan naa gaha. Rabbi fayyaa godhee si haa baasu. Hamtuun takka sin argini. Je'ee Rabbi si kadhadha ilma kiyya.